بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota keenya ummata Islaamaa, baga Rabbi iidaan isin ga'e, baga Rabbi ayyaana Iidal Adhaatiin isin ga'e isiniin ja'a. Ardii Muzdalifarraa jiilli hujjaajaa guyyaa 8 Makkarraa bahee Mina bule. Dirree Minaa gubbatti seenaa dur yaadataa bule. Seenaa gaafa nabii keenyaa, seenaa gaafa sahaabotaa, seenaa gaafa ulamaa'otaa, seenaa hujjaaja dur lafa sanirra dabree bara 1447 dura lafa sanirra dabree seenaa san yaadate. Seenaa ansaarri Madiinarraa dhufanii dhoysatti nabii keenya ahdii godhan seenaa san yaadataa bulee. Jilli kun achirraa ka'ee guyyaa kaleessaa guyyaa 9 dirree Arafaa ka dirree kabajamtuu, dirree ulfaattuu, dirree guyyaa ulfaataa, guyyaa kabajamaa irra caalaa guyyaadhaa kana keessa dirree Arafaa qubatee hawwii qabuun, hamilee jaalala dirree sanii qabu, jaalala hajjii isaa guuttatuu qabu, jecha gartee alhajju Arafaa jee dhugoomsuudhaaf, sunnaa nabii keenyaa hordofuudhaaf jecha labbeeyka allaahumma labbeeyka jedhu deddeebisaadha dirree Arafaa qubatee. Jilli kun, jilli hujjaajaa kun dirree Arafaa qubatee zuhri fi asrii achi salaatee, jam'ii godhee, qasrii godhee, yeroo sanirraa eega harka Rabbi jala qabate, eega Rabbi isatti waywaate, lafa yeroo yoo xiqqaate sa'aa 5 ga'u ila aduun seentutti Mina dirree Arafaa ture. Rabbi isa waywaataa ture, Rabbi isa dhaammate, dirree Arafatti dhaammate, ija imimmaanitiin, garaa rifaatutiin. Galgala jilli ulfaataan kun, jilli kabajamaan kun, jilli keessummaa Rabbii jedhamee yaamamu kun achirraa bahee raaree Muzdalifaa qubate. Qubsumti isaa ta daaree Muzdalifaa kun akkana fakkaatti. Namni hundi, namni kalee dadhabaa oole sun boqatee, akkuma argetti mataa wal keessa deebi'ee, kuun gad deebi'ee, kuun ol deebi'ee, akkuma argatetti kaafata kana argate. Baay'inaan afata kanaatu dirree san keessaa mul'ata. Taraa tana kana afatee, kuunis lafa isaa muraafatee, isa gubbaan samii malee wanni takka kan jiru, manni tokko, gaaddisni tokko, sharaan tokko kan jiru raaree tana keessa qubatee jilli kuni. وإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام jecha Rabbiin keenya jee, wayta Arafarraa as deebitan, dhangalaatan, مشعر الحرام itti Rabbii keessan faarsaa kaje. مشعر الحرام jechuun Muzdalifa jechuudha. Jilli kun bifa kanaan dirree Muzdalifaa keessa jira. Dadhabbii kaleetti oole rafaa jira. Ganaa jilli kun, jilli kabajamaan kun, hoggaa bari'ee subii salaate booda, eega lafti iftee, raaree tanarraa buqqa'ee sosso'ee gara Minaa deema. Gara Minaa deema. Mina deemee boolla Jamratul Aqabaa darbatee, guyyaan har'aa gaa irra jabaa guyyaati jila kana biratti, Jamratul Aqabaa darbatee, mataasaa haadee, wareega isaa qalee, achumaan namni danda'u gara Makkaa deemee xawaaful ifaadaa, xawaafa hajjiidhaa xawaafee, bifa sadiin hajjii isaa irra baay'ee isaa xumure, gara Minaa deebi'ee guyyaa sadeensaa boolla darbata. Jilli kan kana fakkaata. Muzdalifatun amma وإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام Rabbiin keenya kajee سبحانه وتعالى kana fakkaatti. Baasni kun halkan guutuu akkanuma bule. Nama gara Muzdalifaa guura, ammas Muzdalifarraa gama Arafaa guuruu eegala, gama dhiifama gara Minaa. Baay'inaan har'a baasni gara Minallee naman geessu irra hedduun nama isin telefoonaan narra seenee. Akkuma walii galatti gaa dirreen tun akkana fakkaatti, dirree namni hundi itti wal qixxaatu. Dirree namni hundi itti Rabbii ufii gabrummaa Rabbii ufii mul'isu, Rabbii ifiitiif gad ju'u, Rabbii isaatiif tawaadu'a godhu, dirree san keeysa jirra. Ka namni hundi itti wal qixaa, cufti namaatuu itti wal qixaa, dirree tana keeysa jirra, dirree Muzdalifaa. Isin hundaa'u ummata Islaamaa hordoftoota na jala jirtan, hordoftoota kiyya, Rabbi dirree tana isin haa dhaabu. Dirree Arafaatis Rabbi isin haa dhaabu. Hajjii Rabbi isin haa goosisu maatii teessan wajjiin walii gala keessanuu warri har'a iida salaatuudhaaf gara biyyarraa barii kana iida salaatuuf qophaawaa jirtan hundi keessanuu ayyaana keessan ayyaana gaarii ciidukum sa'iid iida barakaa ayyaana barakaa Rabbi isinii haa taasisu isiniin ja'a dirree Muzdalifarraa assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuhu labbayk allaahumma labbayk labbayka laa shariika laka labbayk inna alhamda wanni'mata laka walmulka laa shariika lak labbayk allaahumma labbayk labbayka laa shariika laka labbayk inna alhamda wanni'mata laka walmulka laa shariika lak. Tana mallattoon hujjaajaa. Tana mallattoon hujjaajaa. Namuu anaashiida yookaan mazmuurii biyya isaa dhiisee jecha tokkicha kana qabatee namni baharraa dhufe ka dhiharraa dhufe jecha labbayka allaahumma labbayka labbayka laa shariika laka labbayk inna alhamda wanni'mata laka walmulka laa shariika lak jecha kana qabatee mana rabbiitiin bakka isarraa barbaachisu hunda dhaabbataadhaa deema. Rabbi guyyaa kanaan isin haa ga'u. Hajjii dhuftu Rabbi isin haa qunnamu. Maatii teessan wajjiin, warra wajjiin, ilmaan wajjiin warra hajjii san qunnamee argatu Rabbi isin haa taasisu. Rabbiin iida barakaa isinii haa godhu. Ayyaana gaarii.